kanatti kaa iddoo nyaatas iddoo dhugaatii shitirree shinti beetii keessa jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ashama harka fuuni hordoftoota kabajamtoota koo nagaan koo bakka jirtanitti sinaa qabu hundi keessanuu laayikii gochuudhaan jalqaba. Subscribe irreen raafatina siniin jira. Galatooma har'a qabadde kan isin yaadde akkuma argitanii jalqaba irratti akkuma argitan viidiyoo jechuudha. Obboleettii keenya tokko kan jiraattu Jordan biyya Jordan keessa erga dhuftee tutturtee jirti waggoota baay'ee lakkoofsisteerti. Bara lakkoofsiste keessatti waggoota turte keessatti haalli jireenya ishii akkuma viidiyoo irratti argitanidha. Viidiyoo irratti maal argitanii? Obboleettiin kun iddoo raftus, iddoo fuula ishiitti irratti dhiqaatu, iddoo namni akka nuti eenyutti haasofnu kan itti haasoftu, iddoon bakka wanti hundi namoota wajjin irra beeksisa ishee wajjin silkii haasoftu. Iddoon itti fincooftu, iddoon itti shaaworii ishee galtu manuma san keessa shinti beetii keessa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhalli namaa jechuun araboonni tokko akkamitti sammuu isaanii bada ta'ee intalli kun sobdee algaan immoo akkamitti keessa gala maal seetanii ammaan iddoo dura intalli kun sobdee tokko feemmasuudhaaf yookiin immoo tiiktookitti hojjechuudhaaf akkana gooti kan jedhudha tokko kana yaade garuu hin ta'u maaliif algaan akkamitti keessa gootetti maradaraa qaba akkuma argitanii iddoon qibaatii fa'aa gurguratan mastaawota ilaallatan fuularra ilaallatan qaba jechuudha iddoon isheen argisiisaa turte kana hundammoo beekamtii argachuudhaaf gooti jedheetoo yaaduun dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko na gaddisiiste mee ammaan kana qabadhee dhiyaadhee maaliifan kana qabadhee dhiyaadhee hojjettanii dhugaa mana keessa jirru keessatti iddoo jirru keessatti mee yaa waaqayyo galata kee jedhaa hojjedha dhugaa dubbachuudhaaf mana madaamii kamiyyuu gaararras jiraadhu yaraarras jiraadhu mana keessa jirtu keessa jechuudha Egzaabeerin yaa waaqayyo yaa uumaa koo bakka akka amantaa keessanitti musliimni alhamdulillah jecha kristaan immoo Egzaabeerin maskeen jecha hojjedha dhugaa dubbachuudhaaf yaa waaqayyo galata kee maaliif jedha namni shinti beetii keessa ciisat birrii argachaa jira nuti immoo dhugnee nyaannee akka barbaannetti iddoon dhiqata keenyaa kophaa iddoon jireenya keenyaa kophaa ta'ee jiraachaa jira sinii galee kanaafuu waaqaaf galannaa ga'u jechuudha waaqa ammaararuu miti jechuudha yeroo hundaayyuu waaqa gaddisiisu doonte waan gootuu darattu anarra akkana ta'e anarra madaaminaa lolte anarra akkana ta'e odoo hin taane yaa waaqayyo galata kee jedhanii mana keessa dhugaa dubbachuudhaaf madaamii meeqatu namoota meeqan nyaata dhoowwattee barriitti cufteen argitu Saudi Arabiyaa kana yeroo tokko akka malee ta'e sagalee ta'aa turre nurree yuutuubii kanarratti namoonni baay'ee sagalee ta'aa turtan maaliif jedha kanaayyuu waaqatu nu gargaare malee namoonni mana madaamii keessa jiru hundi keenyaayyuu kun bakka chaansii dhugaa dubbachuu namoonni argitanii shinti beetii keessa jiraachaa achumatti fincaa achumatti dhugaa achumatti nyaachaa kilaasii ishii godhattee shinti beetii jechuudha bootaa raftuun kan dhowwatanii kilaasii ishii keessa kilaasii ishii shinti beetii akka ta'u godhanii shinti beetii keessatti achumatti isti maaltu itti dhaga'ama akkamitti shinti beetii keessas bulama Egzaabeerin ana doota jechuudha Egzaabeerin halkan guyyaan bahee mana sanii deema malee akkasitti hin bulu baay'ee gobaziidhaan talitti mana isaa hojjechaa jirtu shinti beetii keessa bula akkasitti birrii kaffiddu kuni dhugaa dubbachuudhaaf jabna dubartiin biyya arabaa jechuun hundoon akka ishii kanaadha jechuudha maaliif inni unkaan kan dhiisati waanum tokko madaamii waan ta'e nu godhuu dhiiste ofitti aarra bakka itti giddina jireenya gaddina ani biyya arabaa wanni ta'e fuulirratti yoo nama ba'anii raawwatanii bakka jedhanii bu'anii viidiyoo irra taa'anii of agarsiisanii namni hunduu fuulli isaa kan balaashoon hin jiru jechuun abbaa barbaade jechuudha warumti fuula gadi ba'ee fuula isaanii amma bukuriinis wannumti ta'e fuulirratti ba'ee gadi ba'ee jedhee iyyuu kuni dhugaa sinii dubbadha ijoollee fuulli isaanii waa tokko dotee asitti yookiin bakka ta'e xiqqaxaqoon dhabu amma kiyya hin qaba kinoolaadha asirraa xiqqaxaqoo hin qaba waan biraatirree dhabu hin qaba bakka waan ta'e hin qaba kuni kaameraa waan ta'e malee hin qaba xiqqoo asii kinoolaadha asirraa afaanatti babbaa yeroo narraa badammoo deebi'e bakka namni hin qabne hin jiru fuularra namni fuulli kee magaala ta'e kamiyyuu sirratti baa nyaata hojjettu taanaan hin baa nyaata dhiisii waan beektu hojjedhu fuula kee bakka ciddiitti kan jedhe daa'ima dhalattuu yoo taate yookiin abidda bira kan hin geenye yookiin waan taate kan hin goonedha malee fuulli waqtuu kan irra hin jirre hin jiru
kanaafuu maal gadi baaniit bakka waaquma ammaarra bakka hin boo'u farfarnaa irra godhu sirba biyya yaachisu irra godhu yoo yaanni ga'e kobosii qabatanii gadi baaniitu bakka waaqayyoon ammaarra bakka waaqayyo gaddisiisu bakka ani kana ta'e ani akkas ta'e jedhanii bakka waa'ee dhuma gaddaa taasisa waa'ee dhuma gammachuun haasaan jechuun miidiyaa kanarratti jechuudha fayyamasuudhaaf waa'ee gammachuun haasaan waa'ee bakka jechuun waanuma nama aarsu waanuma hin taane waanuma bilginnaa waanuma safuu dhabe bakka taayitituma bakka fayyamasuudha jechuudha. Innaafu ammaaniin mucaan kun shinti beetii keessa kan goote fayyamasuun natti fakkaate garuu yaadee immoo madaddaraan jira algaan jira akkamitti fayyamasuudha bakkas goote algaa shinti beetii keessa immoo karamiin ol galee akkamitti achi goote. Shinti beetii silaa bal'aa miti barreessaa xiqqaata akka manyitaatii miti. Shinti beetii kana isaan akkamitti akka galchite yaa algaan inni qaqqalamaa walka ajjittuudha babbee eeggala ayitii gadheetuman bakka amaneetoo fudhadhee jechuudha. Garuu fayyamasuudhaaf isaa ta'u maaliif isaa ta'u intala kana argitanii isheen akkasitti shinti beetii keessa ciistee birrii argatti. Garuu umaan ammaarra isheen jechuudha. Gadi lakkiste malee bakka biyya Joordaan keessan akkaatti jiraadhette gadi lakkiste. Garuu namoonni baay'een fayyaa odoo qabdanuu ija odoo qabdanuu gurra odoo qabdanuu sammuu keessan amansiistanii biyyaa hojiidhaaf bakka intalli kun hojiidhaaf jettee biyyaa of amansiistee waan dhufteef sammuu ishee keessa kan jiru yeroo biyyaa dhuftu san kaayyoo biyyaa dhuftu san keessa jira malee har'a shinti beetii rafaa jetteetoo ofitti gaddine jechuudha. So namoonni tokko bakka fuulli isaa badu harkis xiqquma ishee as abiddaa gubuu yookiin zayitiin itti bu'u jedha baay'ee sooshaal miidiyaa irratti godhate argisiifate bakka jirame tokko amma fakkeenyaaf warri amma fakkeenyaaf haati abbaan wanni taate jalaa du'ee baanii bo'an isaaniif hin gaddoone maaliif booseetan isaan kophaa isaanii yoo ta'an mana madaamii yoo ta'an amma boota itti waan tokko baafatan dhabu afuura waan itti baafatan bakka boota itti bu'anii too itti fixatan waan dhabaniif haati jalaa yoo du'ote baanii asirratti bu'anii boocha isaanii fixatu isaan hin jenne isaan dhugaa qabu dhugaa dubbachuudhaaf karatti bu'an hin qaban bakka abbaa itti afuura baafatan hin qabanii yuutuubiin kun goddanyaa isaanii taaktaakiin goddanyaa isaaniiti waan isaaniiti isarratti waan hundalaalu waan ta'eef isarratti afuura isaanii baafatu. Ammoo warrumti waaqa ammaarra rukun oduma fayyaa qabu odumaati isaanii fayyaa qabu oduu wanti hundi fayyaa qabu bakka jedhu. Kanaafuu intala kanarraa barumsa isinii ta'a jechuudha namoonni kara fuulduraatti gadduudhaaf ammarri yeroo hunda yeroo hojjettu yeroo achi deemtu yeroo as deemtu gaddi kee keessatti si dhaga'a. Maaliif yaa waaqayyo galata kee jedhe hin beekamu balaan tasaa sirra ga'uu danda'a. Tasa oduma hojjettu waaqayyo kanarraa noo gadda argitateetti micoo gaaziidhaaf kan addaateetoo du'aaf jireenya keessa jirtu san dhugaa dubbachuu. Kanaafuu yaa waaqayyo galata kee bakka nyaattu dhudhus alhamdulillah galata kee yaa waaqayyo Zaabeerin maskeen jettanii hojjettu taanan birruma madaamirraa yeroo fudhattanii Zaabeerin maskeen yaa waaqayyo galata kee fayyaa waan naa kenniteefan birrii kana fudhadhe ji'a kana xumureetu fayyaa koo guutuudhaan hojjette waaqayyo guutuu itti sii godha malee hir'uu siin godhu garuu itti gadditee urma fayyaan keessi kee fayyaa qabu asitti wanti teesse ba'ee yookiin harka kee waan taate qaba ta'ee yookiin nyaatuma bosiidhuma biyya kanaatu dhuma nyaattu ruuziidhuma doo nyaattu quuftee garaadhaa qabdu biddeena biyya keenya hawwitee jettee waaqayyo amma ararta taanan dhugaa waaqayyo bara jireenya kee akkasumatti jiraatta. Kanaafuu jireenya keessan keessatti jechuudha yaanni koo har'a maal seetanii mucoon kun amma shinti beetii keessa yeroo seentu gadditee miti bakka intinii miti. Baduu hin dandeessi yookiin yookiin immoo biyyattis deebi'uu hin dandeessi garuu kaayyoo biyyaa baatee qabdi waan ta'eef obsitee jiraattee of dhoksitee shinti beetii keessa raftee birrii saffidaa turte. Waaqayyo isheetiin galateeffachaa jechuudha dhugaa argitan yoo ta'e waaqayyoon galateeffachaa akka malee. Kanaafuu namoonni tokko waan tokko taatan hin gaddinaa jechuudha. Tamasgeen Zaabeer bakka waaqayyoot galata kee alhamdulillah jettee hojjetta taana wanti hunduu siifas takaakalamaa karaa sii qajeelaa jechuudha sii galee. Kanaafuu jireenya keessan keessatti mana madaamii keessa warri jiru hundi keenya galata kee yaa waaqayyo bakka damootas fudhataan tamasgeen galata waaqayyo ji'a kana guutuu fayyaanaa kennitee waan ati fayyaanaa kenniteefanii amma kana argadhe jennaan bakka galata sirraa barbaada waaqayyo waan biraa miti.
dhugaa fayyaa guutuu maatii keef siif kenne akkasitti ji'a kana guutuu birrii kee fudhatte taanan inni kunuyyuu siif waan guddaa nama meeqatu du'ee nama meeqa karaatti fa nama meeqa guyyaatti waa meeqa ta'a waa meeqa kanaafuu mata dureen koo inni kaarra qabadhee dhiyaadhee waan hojjettu irratti intala kanarraa laaltanii shinti beetii keessa akkaatti warri ciisu mana keessan keessa jirtan keessatti galata waaqa keessaniif galchaa malee of hin gaddisiisinaa namarra hin gaddisiisinaadha amma jirtan keessatti wanti hunduu yoo ta'eeyyuu galata bichaa himaa isin jechuun barbaada obboloota kooyi viidiyoon koo irra qabadhee isin dhiyaadhee viidiyoo kanarraa waan baay'ee barattu jedhee yaadanan immoo yeroo baay'ee isin kennu kana yoo jaalattanii sirriitti hojiirra oolchaa isiniin jedha yaadammoo yoo qabaattan tariitii yaadni nan hojjechaa jiruun isinii dhiyeessaa jiru kun otoo akkana ta'e jettanii koomantii naa barreessitanirree isiniifan deebisa obboloota kooyi amma dhumaatti warri na wajjin turtanii viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti viidiyoo koo kana ammoo laayikii gochuu hin irraanfatinaa koomantii irra akkuma isiniin jedhanaaf kaasiniin jedha amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf turaa isiniin jechuu barbaada.